Kadhannaa obboroo yookiin barii maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Abbaa yeroowwanii kan taate yaa Waaqayyo Gooftaa, dukkana cimaa kanan irra dabarsitee ifa kee akkan ilaalu waan na taasifteef galatoomi. Ciisicha koo kan na eegdee du'a irraas na dhoksitee fi galata koon dhiyeessa. Tiksee arjaa kan namaaf dhimmu kan na eeguu fi mukni ati halkan na wajjiniin taate. Akkuma na eegdee barii kana eebbistee qulqulleessitee oolmaa nagaa akkan oolu harki kee mirgaan na gargaaru. Karaa koo hundaan ati na dura bu'ii, uumama dadhabaa ta'uu koorraa kan ka'e dudduuba koo maal akka jiru hin beekuti ati na eegi. Gufuu diinni naannoo koo kaa'ee hunda na duraa kaasii, hubannoo gaariin na bareechi. Qormaatarraa kan ka'e illee yoon kufe na kaasi malee nan dhiisin. Guyyaa eebbifamtuu kanaas hojii koo irratti, daldala koo irratti, karaa koo irratti, ulfina koo irratti, tajaajila koo hunda irratti kiyyoo balleessaa isaa diriirsee nageenya koo fi eebba koo na dhabsiisuuf kan qopheesse fi kan inni natti malu diina koo daabiloosiin kaayyoo isaa fi hojii isaa hunda diigii, nagaa koos natti uwwisi. Guyyaa kanatti cubbuu kaayyeffadhee sodaa malee akkan hin raawwanne, dagachuun akkan hin hojjenne na taasisi. Bakka dhiigni dhangala'u, bakka murtoon haqaa hin murteeffamne irraa, bakka hiyyeessi miidhamu irraa, bakka goyyomsuu fi miliqsuun kabajamu irraa, waaqni tolfamaa fi seexanni bakka itti waaqeffatamu irraa, hojiif iddoo akkanaa irraa tasumaan na eegi. Mucaan kee inni dadhabaan harka koo bal'isee karaa koo na dursi jedhee yeroon dhiyaadhu, cubbuu koo fi balleessaa koo ilaaltee otoo nan tuffatin na simadhu na dursi. Guyyaa kana guutuu fedha kee raawwachuu akkan danda'uuf sagalee kee na barsiisi. Hafuurri qulqulluun jireenya koo haa to'atu. Raawwata yaada kees dhorkuu kan danda'u akka hin jirre hubadheera. Kabajnii fi ulfinni galanni siif haa ta'u. Yaa Abbaa arjaa, yeroo hammamii yakkaaf cubbuun sinis si gaddisiisuun akkan jiraadhe beeka. Kadhannaa koo waan naa fudhatteef galatoomi. Hammeenya kan hin qabne arjaa, jaamba'uu kan hin qabne gowwaa, daftee kan hin dheekkamne obsaa. Cubbuu kan hin qabne qulqulluu, dadhabummaa kan hin qabne qajeelaa waan taateef galanni siif haa ta'u. Arjaa fi gara laafeessa kan taate yaa Abbaa koo, jireenya koo har'aaf bu'uura raawwannaa kaayyoo koo waan taateef ol naaf jedhi. Waaqa arjaa, Gooftaa Yesuus Kiristoos anaaf jettee fannoo irratti du'uun jaalala kee kana yaada hojii cubbuurraa fi hammeenyaa akkan fagaadhuuf jaalalli kee keessa kootti haa mallatteeffamu. Siin kabajuun akkan jiraadhuu fi bara baraan na gargaari. Deessoo Waaqaa kan taate kadhannaa dubaroo Maaramiin hanga bara baraatti Ameen. Yaa Abbaa keenya hooyi jennee akkaataa kanaan kadhannaa ganamaa arga xumurra jechuudha. Kun immoo deebinee galgalattidha jechuudha. Yeroo galgala rafuudhaaf kaan immoo kadhannaa galgalaa kadhannudha. Kadhannaa galgalaa maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Yaa Waaqa dhiifamaa nuuf dhiisi. Yaa Waaqa arjaa nuuf dhiisi. Mucaa kee ergitee kan nu fayyiste. Adaraa nu ilaali. Jireenya dukkanaa ifatti kan nuuf geeddarte. Adaraa nu oolchi. Baraamaa kana keessa gidiraa fi rakkina nu mudate akka nurraa fageessituu fi maqaa kee Amaanu'eeliin haadha kee durboo Maaramiin si kadhannaa. Ummata dukkana keessa turetti akka iyyaa dhalachuu fi gara biyya lafaatti dhufuu kee kan barsiisu
Raajota keedhaaf jedhii waan hamaa hundarraa nu baraarii lafa namoota hin amanne qottuu fannoo keetiin qotanii galmee jecha kee amma handaara biyya lafaa hundumatti kan facaasan ergamoota kee qulqulluudhaaf jedhii gidiraa hamaa irraa nu fayyisii kaleessaa akkuma nu eegdee akkuma nu soortee akkuma nu nyaachistee waan hamaarraas akkuma nu eegdee akkuma nu maksitee fi akkuma nu fayyistee har'aas akkuma fedha kee nu eegi wanti ati jettee ta'uun dirqamaati akkasumatti yaadda'uu fi gadduu irraa abdii kutachuu irraati na baraari hanga bara baraatti amiin. Kadhannaawwan biroos egaa kan kadhataman hedduutu jiru. Kanaafuu gara fuulduraatti immoo haala kamii fi maal jennee kadhachuu qabna kan jedhan irratti qopheeffadhe waan qabuuf qophiiwwan kana immoo gara fuulduraatti waliin ilaalla waan ta'eef yeroo itti aanu viidiyoo biraadhaan hanga walitti deebinutti nagaan tura. Wasbaata Lexaabeer.